Ee abbee. Oo. Yaa daa'ima, yaa ilma koo. Ilma jechuun dhugaan siin jedha. Ilma akka kooti Rabbi haa kennu, siif haa kennu. Akkam? Kan Waaqayyo eebbisee namaa kennu ilma akka kooti. Ilma sitti hin fakkaatin. Ilma sitti gammada. Akkasillee hin jedhina, ani na Waaqni naa kennu abaaree naan kennine, ammuma dhalatee gurbaan kun abaaramaa ta'e malee. Ilmi koo mee dhiisi. Ilmi koo dhugaan siin jedha, biqiltuu dhaabame bishaan obaasa. Kan koo immoo kunoo oduudhaan garaa namaa bokoksa. Ilmi koo dhugaan siin jedha, waggaa waggaadhaan rikardii haaraa cabsa. Kan koo immoo kinoo hatuudhaaf balbala namaa cabsa. Ilmi koo bulchiinsi gaarii akka dagaagu tattaafate uummata gammachiisa. Kan koo immoo uummata irraa mataa fudhateetu uummata komachiisa. Ilmi koo gurmaa'ee hojjetee hiyyummaa balleessa. Kan koo immoo qabeenya koo ittiin dhugee ittiin xuuxee hin balleessa taa'e. Ilmi koo konkolaataa seeraan konkolaachisee maamiloota isaan nagaa mana isaaniitti geggeessa. Kan koo immoo kinoo machaa'ee oofeetti gara qileetti isaan gaggeessa. Biyyoo nyaatu. Ilaa, ilmi koo daa'ima isaa aannan obaasa. Kan koo immoo kinoo daa'ima kichuu farsoo obaasa. Ilmi koo waan hojjetee argaturraa ji'a ji'aan baankiitti qusata. Kan koo immoo kunoo namarraa liqeeffateet ittiin quuffata. Ilmi koo raajiidhaan kan keetii yaabbe. Ilmi koo immoo maal godha seete, digirii qabatee hojiin filatu, waanuma argate hojjechuuf tattaafata. Kan koo immoo otoo hin baratiin lafa taa'eet hojii filata. Biyyoo nyaatu nyaatta hidhiin. Ilmi koo dafqa isaatiin hojjetee hiyyummaa balleessa. Kan koo immoo mana dhugaatii taa'ee maqaa namaa balleessa. Ilmi koo dhiiga arjoomee lubbuu namaa du'arraa baraara. Kan koo immoo kinoo dhiiga namaa lolaaseet mana hidhaatti dararama. Jinniidha kan inni immoo. Ilmi koo tattaafatee waan hojjetuuf madaaliyaa badhaafama. Kan koo immoo kunoo hojii har'a hojjetamuu qabu borutti bulfata. Ilmi koo waan hojjetu hundaan na boonsa. Kan koo immoo kunoo guyyaa guyyaadhaan na boochisa. Ha? Nan bo'a malee. Ilmi koo barumsa ga'eessota akkan baradhu na jajjabeessa. Kan koo immoo kunoo abbaan koo qubaanillee mallatteessuu hin danda'u jedheet hamilee koo ajjeesa. Salphadhu hediin, ilman qabdu ati. Ilmi koo dhugaan siin jedhe, daa'imni koo ilma isaatiif bitee gala daabboo. Kan koo immoo ittiin dhugee gala jaamboo. Biyyoo haa dhugu, daa'ima jalaa dhugu. Ilmi koo waggaa waggaadhaan daara na baasa abbe. Kan koo immoo kunoo narraa garagaree guyyaa guyyaadhaan arraba natti baasa akkas. Ilmi koo waan hojjetu hundaan karoora baafata. Kan koo immoo kinoo taa'ee kinoo lammaffaa hin baradhu jedheeti karoorfata. Hin jirtu ati, kanatu si uqqise gaa, gubattee namaa gad kan si godhe ilma keeti. Anaa nyaatu. Elaa, ilma akka keetii namaafuu hin kennin. Isinirraa baraaru, anarraa isa baraaru dhugaa. Maaloo maaloo dhiisaa, maaloo maaloo naa gorsaa, isin haa mararu. Isin haa mararu, gorsaa fi maaloo. Jedhe gaa, nagaatti. Ha jadigaa. Eeka. Maal jechuudha? Amma gorarri koo akka narratti goggogutti na haasofsiisaa turteetti nagaatti kan naan jettu. Ahaa. Ayyaana waan ta'eef tokko sitti bitu. Ah, tokko. Eeka. Tokkuma jedhanii lama jedhuu miti ree, rakkoon qabu inni. Ani laman godhu, tokkodha, tokko karoora kooti. Tokkon sitti bita. Maal ati, salaabee hoyti moo takkittii kan naa bitu? Heccaatu. Salaabeedhaa. Hecci naan jettaa. Heccaatu. Hec. Hec. Salaabiidha ati surmaayyuu. Akkanumaan hec. Maal fakkaataa kun? Akka. Dhugaan isiniin jedha, ilmi homaan balleessine abbaatti bahe.